Jabanni kee, jabanni kee, jabanni kee. Egaa albeemii faarfataa Abrahaam Tarree lakkoofsa arfaffaan eebbifamuuf sa'aatii muraasatu hafa. Eessa jirtu namoonni eebbisiisuudhaaf qophooftan? Egaa eessa geessaniittu? Akkuma beekamu faarfataa Abrahaam Tarree guyyaa har'aa albeema isaa lakkoofsa arfaffaa jabanni kee jedhu waldaa guutuu wangeelaa qaxanaa ulatti xooraayilochitti argamutti eebbisiisuuf qophii isaa hundumaa xumuree jira. Egaa akkuma isin miidiyaa garaagaraa irratti argaa turtan namoonni hedduun biyya garaagaraatii qophaa'anii tiishertii isaanii uffatanii babbareedanii jabanni kee jechaa jiru. Egaa sagantaan kun sagantaa dinqii fi sagantaa bareedaa akka ta'u shakkii hin qabnu. Maarree egaa sa'aatii kana deemsa keessan eegalaa isiniin jenna. Finfinneef naannoo sana kan jirtan namni tokko osoo irraa hin hafin eebba albeema kanaa irratti argamtanii akka bifa ajaa'ibaan eebbisiistan shakkii hin qabnu. Faarfataan Abrahaam Tarree faarfataa nuti jaallannuu fi kabajnu. Egaa faarfannaa afaan Oromoo keessatti nama ga'eesaa ba'achaa turedha. Maarree egaa akkuma kanaan dura nu tajaajilaa ture ammas tajaajila isaa cimsee akka itti fufuuf namoonni bira dhaabbachuu qabdan qabeenya keessaniin waan dandeessan hundumaan eebba isaa kanarratti akka bira dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna. Jabanni kee jechaa dhufaa jira egaa. Faarfattoota qaqqaalii fi faarfattoota nuti jaallannu affeeramanii jiru. Akkasumallee namoonni tajaajilan garaagaraa irratti argamanii jiru. Kanaaf eebbi kun eebba dinqii fi eebba ajaa'ibaa akka ta'u shakkii hin qabnu. Egaa hordoftoota keenya bakka jirtan hundumaa kanneen dhufuu dandeessan qaamaan dhuftanii kanneen immoo dhufuu hin dandeenye bakka sanatti argamuu hin dandeenye egaa karaa laayiviis hordofuu ni dandeessu. Faarfannaa kana eebbisiisaa obboleessa keenya bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaa faarfannaan kun Abrahaam Tarreef albeema isaa isa arfaffaadha. Kanaan dura akkasinuu beektan lakkoofsa 3 nu biraan ga'ee ture. Amma immoo egaa jabanni kee jedhee lakkoofsa arfaffaa nu biraan ga'uuf qophii isaa mara hundumaan xumuree jira. Egaa bakki akkasin jalaaf dhumneef dafaatii argama. Sagantaan kan inni jalqabu 7 walakkaattidha. Yeroo 7 walakkaa jedhu sagantaan waan eegaluuf dursitanii akka bakka qabattan akka achitti argamtan isiniif dhaamna. Jabanni kee jedhagaa. Jabanni Waaqayyoo dhuman qabu jabanni isaa irraan darbu. Jabanni isaa raawwatee hin darbu. Barabaraan jiraata. Barabaraan mo'ee isa jiraatuuf isa jabanni isaa irraan dabarreef mootii moototaa isa ta'eef immoo gaa waaqeffannaan maluu hin ta'aaf. Waaqeffannaan maluu hin urgaa. Lafa sanarraa jechuudha bakki xooraayilochiidha. Karaa garaagaraa argamtanii kallattii arfaniin kaabaaf kibbaa bahaaf lixaan dhuftanii akka eebbisiiftan shakkii hin qabnu. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan gonfoo miidiyaa subscribe gochuu hin dagatina. Maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan gonfoodha. Gonfoo miidiyaa nigaa odeeffannoo haaraa fi wantoota garaagaraa dhugaa qabatamaa kan isiniif dhiyeessudha. Isa kanaaf namoonni maatii hin taane subscribe gochuudhaan maatii ta'aa isiniin jenna. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa.